Burtuke. Ramadana keessa ija raamataatiin na laalte. Ilmoo koo laame. Malee kaan ija raamataatiin si haa laalu. Ofii jarrara baakuu cinqitii laata Ramadana kana keessa. Cinqaayyoo mafa jettee ilmoo koo laa cinqu keessa laa cinqu ilmoo koo laa cinqu keessa. Laa cinqu keessa ilmoo koo achi ibiddarra qabamtee asi. Ilmoo koo dhiiguma kee nyaataa jirra ka dhiiguma kee xuuxaa jirraa oo. Dawwal ilmoo koo. Itti naanaataa itti naa dawwal. Jarri baaraa goota qofa xarsiisaa dhufanii jennaani. Ashaboo buna buna maalatu dhabdaatu maafaati. Kaleessa ergite. Qarshii 3,000. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به. السلام عليكم. عليكم السلام. كمي. خيالا. أفتشكر أنا كلا. مناسي النبي مرة بتام سلا. مناسي النبي لقي. مال لفتنا قامتي. أتيكم ما بكا وريتا جباني ناني. أفتشكر قرآن كلا. قرآننا يتانغا لا أفتشكر. مالب مالا يتانغ سورتي وني فيديو مالب. إيش كيجته؟ والله. إذا نبينا كنا في فواتين وجه ساجر. كذا ركضناتي. أمر الله بأفتشكر. برتقالي وانا تيجي نتي. والله. أفتايك قرآن كلا لا يتانغا. ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم صدق الله العظيم. جبادة بابا بورتوكي لوميت أوريتي أدري سوري ما تاسي أولا سكان بدروسنا أشيله غورم سجال غورم سمارك دي كلو واجب ما جت الموكو. mana dhufe atiku mati waa'ee mudii ta'e burtuqee waan arginaan wallahi balee ta'e isin maa fide abbata mamita maana tinyaarikin yaada kumatti ganin jette burtuqee الموكو شنا فينغال dhugaa rabbii الذين wallahi ela atiku masadi yaada abbata mati soo maana soo manuu jette tinaa kenne jette amaana jette tinti kenne الموكو قلبي أفيس الموكو هذا يوم سترجيت kale sana tergite والله mana isin nabi mu kale sergite إيه كجيت qarshii 3,000 لا إله الحمد لله رب العالمين ركني لا الموكو منكي تأكل ومتشابود أم بتتم مقالات إيوان أشابو سوق دشور باتنا كتربدي رمضان كلاني قالا الموكو ركني أكل لا ركالا كلبوتينو تباتا جرانو أكبد برتوكي كورا رمضان مالكاني تاسي أكبد مالكاني تا ساتي أركادو كيسانا أكبد مالكاني سالا قرآن ربنا رفركا كبا مالكاني ساسي أكبد الموكو ساتي أركلا إذا جرب بارا كوتو كفتا سيسالو فاني زلا بمشور إنكم لا كوتو مرا فوتي فتا رجنه jadi bara goto ko fatarsiisaa dhufanii jennaani wama bubuna wama ashabobuna tina maalatu dhabdaatu amma kun kootuma ga keessanum wallahi kootuma wallahi keessanum eebbisa bareechaati isaan boynaati isa batama boynan isa ilmoon ko isii qofa ilmoon koo burtukee qofa jarri 17 bilaashuma dhalatte natti kolfitaa ilmoo ko kan isinis keessanuma waan jarikaanis bilaashamite burtuke jabeeffadha quraana rabbiin irra kaa'e du'aa quraana rabbiin irra kaa'etan burtukee ko bakka ati jirtutti maleekaa rabbii si bira jiraata rabbi maleekaa isaa sitti ramadee maleekaan isaa ilmoo koo ganamaaf galgala si haa tiksu ilmoo koo maleekaan isaa si haa tiksu waanan jedhuun qabu burtukee koo maleekaan isaa si haa tiksu saatii haati kumaa keetii haati kee rakkattu keessa qaqqabde maleekaan isaa si haa tiksu
tika malee kaasaa jala naa ol ilmoo koo. Eebbisa bareeda. Ilmoo koo fi amma kun meeqa jira? Kuma sadii. Kuma meeqa? Atumti naa lakkaa ilmoo koo. Naa lakkaa. Lama lakkoo dabarsaa jirtu. Akkuma kana batama. Wallahi lama lakkoo. Akkuma kana lama lakkoo. Inda dogongori laa tokko jedha. Lama. Sadii. Afur. Shan. Ja'a. Kudhan miti. Amma kun shantama. Dhibba shan jechuudha. Dhibba shanila. Tokko. Lama. Sadii. Afur. Shan. Ja'a. Torba. Saddeet. Sagal. Kudhan. Qarshii kuma tokko lakko. Kuma tokko jechuudha. Lakkaa qabna. Lama. Sadii. Afur. Shan. Ja'a. Torba. Saddeet. Sagal. Kudhan. Kumaaf dhibba shan jechuudha. Maal ammallee gobbuudha oolmaa koo. Gobbuudha ammallee. Lama. Sadii. Afur. Shan. Ja'a. Torba. Saddeet. Sagal. Kudhan. Deebisisa kan. Amma kuma lama jechuudha. Ishii. Tokko. Lama. Sadii. Afur. Shan. Ja'a. Torba. Saddeet. Sagal. Kudhan. Meeqa jechuudha? Kuma lamaaf dhibba shan. Akkanaa. Akkanaa. Sadii. Afur. Shan. Ja'a. Torba. Saddeet. Sagal. Qarshii kuma sadii. La ilaha illallah Nabi Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Nabi Muhammadur Rasulullah. Keessa hojjetii fangina. Lakkisaa dhiisa. Jilbeeffadhaa isin. Zarzareetanii. Badruudhaaf kennate. Bazara zareen biree kudhan. Lakkisaan qabu. Hin qaba batama. Keessaa fudhattee. Fudhanne kan qarshii kuma sadii ergite. Qarshii kuma sadii ergite. Amma ilmoo koo kalara akkamiin kanaarii akkamiin godha? Akka gootan ubbatama. Of jilaan balleessinaati. Badruudhaafis uffata keessaa bitaati. Dhagumaafis kennaati. Isin uffata bareedaa wayii keessa ilaalaa bitaddaati. Maamalee of jilaan fedhan balleessinaa. Seetumanii haadha kumaatii wama kana shaboo dhibba tokko kenneeti. Isa kaan immoo dhossee firaashii ol qabee firaashii jala kaayetanii. Gitee iidiin akkana jala ga'eenii ijoollee itti boottii biteen saalbaaciidhuma keessaa bijaamaa wayii itti bibbiteen jala durbaatti wandaboo waan argetti biteen ofii sigaalaa caammaati boottiin kun seenaa duraa bishaan galchaa jira boottiin kun isa kana qayyaradhee surree wayii keessaa ilaalee haala kumaatii shaashii maqalabaa wayii keessaa bitaa. Maal danuudhaa hoo kana? Danuudha inni moo dafee dhumu miti. Ofii nagaadha jetti. Nagaadha isinii dabalu. Isitti moo? Dawwal ilmoo koo. Bitu gadi dawwal itti naasabdu? Itti naanaataa itti naa dawwal. Nyamman dawwala. Naa dawwal. Ilmoo an dawwalamaa? Itti dawwal. Ayyee. Ila kaaftee tilatti inni baddaa. Burtuqee. Aloo. Burtuqee. Laa ilaaha illallah. Ilmoo koo laamee malee kaan jaraa mataatiin si haa laalu. Ramadaana keessa ijaraa mataatiin na laalte saatii ani rakkinni udhana qabde keessa yina qaqqabde ilmoo koo maleekaan raamataa ilaala maleekaan ijaraa mataatiin si laalu. Fayyaadha nagaadha ilmoo koo fayyaadha wallaahi alhamdulillah amaanaan kee kunoola mana qaqqabisuma mala harka mirgaatiin an jabeesse qabee jira. Wallaahi na qaqqabee. Kuma sadii lakkaa'ee natti kenna mucaan baasina. Kuma sadii isa wayya mucaan baasii mali keessaa duraa balleesse yuusatti barakaan naa ergite. Mucaa isa kan baasinaaf kana naa wayya laa. Kuma sadii itti kennite miti. Akkuma sanaan egaa kuma sadii laa kunoo guuree fidee natti kenne jechuudha. Ramadaana gara wallaahi soomaan jira gaa soomaan burtuqee koo bakkatti jirtutti laa. Sabbi malee karaa mataa sitta qabu. Ali ormaa ali sifa godhu haadha ormaa haadha sifa godhu abbaa ormaa abbaa tamaamin sifa godhu abbaa akka kootti laphee sifaatu rabbi sitta qabu ilmoo koo fidee natti kenne ammas akkana kuloo fidee natti kenne kuma sadi an sitti muu sodaadheetuma isa edaa keessummaan natti dhumnaa wama ashabootiiftitti naqatti dhabde laati kumaa kooti haati kenna gaa bareeda jirti wallaahi maal kana keessaan kennaa fi isa kaan immoo
Idiidhumattiin ijoolleedhaafis darbanneedhuma keessaa boottii sitti bitee uffata bijaamaadhuma wayii masiilii idiidhaan nattu itti bita. Haadha kumaas qarabaa wayyaa bitattu jarri durbaasii qabanu. Kaziinaan faa miila duwwaa deemaa jirti caammaan duraa dhumee jennaan. Isiidhaaf bita kan isiifaatu akka kalalaa qalbiina cabsee aamin jedhi gitee tokko sin eebbisa almotti ko. Rabbi biddeena yabbuu ittoo fuddaa rabbi siifa baasu. Abbaa mana aalul khayriitti rabbi si haa heerumsiisu. Mangashaa abbaa dilbiinan dhiise duraa isaafin kenna jedhee taniyyi silaan koo yaadee tureeyyuu nan dhiise mangashacha wayyu mangashaan booddee duuriyyeedha jennaanan dhiise mangashaatti heerumtu dhiisi kanuma biraa bareedaadhuma isaa kan si gaxxamuun ilaalee si heerumsiisa. Farankaan achumatti walitti qabadhu bareechiti. Ofii jarrara baakun namantiin kaatu cinqitii laata raamadaala kana kee. Cinqaa yoo mafa jettee ilmoo koo laa cinqu keessa laa cinqu galmoo koo laa cinqu keessa. Laa cinqu keessa ilmoo koo achi ibiddarra qabamtee asii ibiddarra qabamtee achi. Laa cinqu keessa walaa olii gadi shiroo raafti jechuudha jarrara baa. Rabbi si halooraatiisu jara kalati hojjattu. Inuma raftaa guyyaa kala. Rafiitiin eessa jira? Dhiisi moo haadhati ilmoo koo dhiisitu bakottu. Dhiisitu bakottu wallaahi asuma wama argee ani barbaadeetu maniyyi. Haadhati timirtittiitti si deebisa. Ana maal sakkeera mallaa koo akedda'u keessa. Ilmoo koo dhiisi ani akkaala isatti achi ibiddarra qabamtee kanatti ergaa jirtu adeessaan bari. Murtuke. Ilaa immoo bo'aan jiru. Bo'aan jiru anoo bo'aan jiru. Haadhati falakkatti maaliif natti ergite? Garuu moo dhiisi bagalaa ergite. Erguu baga ergite. Lamuun moon ergina haadhati walumatti qabadhuuti kottu ilmoo koo. Sinoo siroo raaftii jarrara baalama cinqiti jedhaniyo. Qodaa faatu dhiqama jedhan. Qodaa mana guutuun dhiqa. Laa ilaaha illallah ilmoo koo dhiiguma kee nyaataa jirra ka dhiiguma kee xuuxaa jirraa oo. Burtukee koo sakkeeraannaa kedda'u keessaa ilaamee. Kottu haadha laala kinni keenya silaa citan qabu. Dhiisi haadha siiboo margite walitti qabadhuutuma kottu. Asumattiin si kennaati isin heerumtiisaan. Nama danuun na gaafataa jiran beekaa wedi jedhee dite malee. Dhufuu kee wayya ilaa waggaa hin gahinisuma waggaa hin gahini kottusuma dhufuma. Kottu wallaahi. Hudduu baasaa rakkinni keenya citan qabu kottu. Ga'a innatti nu ergite ilaalli kun waggaa tokko lugaalaa baal kanarii nutti ergiteemo. Bareeda ga'a laamee. Haadha kumaatti inni agarsiisu hin balleessiti. 300 qofannaan liqeeffadhe jedhee keessaa kenneefi gisee iidiin akkana jala ga'ini siidhaafis uffata ijoolleedhaafis bita. Bareeda ga'a. Nagaatti gaalmoo koo. Kedda'u keessaa ilmoo koo. Rabbi haala si haa galfachiisu. Rabbi umurii kee naaf dheeressu burtukee koo. Badiruun nagaadha. Nagaadha kuloo horii geeddaraa jira horii mataas ol deebisaa jira kuloo. Taraan ulee hadha keenya miti kan jara baasi mal. Uleen jara baasi malee oolatuman keessaa dheechisaa jira malee. Mucaa abbaatina. Kottu gaalmoo koo kottuu isatti dubbisa jette meettiin haasa'i. Eedha burtuke. Dubbiftee? Abbaa kee dubbiftee? Bareedaa jiru. Badaa si eebbisaa jiru. Badaa si eebbisaa jiru. Kamu gargaarsa. Ayyee nagargaarsa. Ayyee guyyaa fedhe dabalee tuuti Ilmoo koo Rabbi umurii kee haa dheeressu. Ilaa waanan siin jedhuun qabu Rabbi umurii kee naaf haa dheeressu wallaahi. Ilaa quraana kana naa qabu. Harka lamaan qabu. Ilaa birii 200 irraa baatanii 2 3 isii kana irraa qophaa kaa'atanii
Kan immoo geessitan firaashii jala kaa'a. Gisee iidiin jala ga'e silaaraa madaanni kun dhumuudhaaf irraan gadee bu'eera. Gisee iidiin akkana jala ga'e ni fuudhee ijoolleedhaafis uffata keessaa bita. Isa kana immoo naannin iddaasifattee ashaboodhaanis bitatti isa kana qophaa egaa ilmoo koo rabbii umurii keessi nama dheeressu baate. Atumti naa jiraatu. Jara zareetanii birrii 10 keessaa si kenna. Jara zareen 10 keessaa si kennaati. Nagaatti ilmoo koo abbaa keettis haadha keettis salaamataa koo naa himiti. Anaan dhufaan yuusichi baran ka arganne rafaxasiisaa waluma bira dhumna akkuma aadaa keenya eegale. Qopheeffadhee tan dhufa yoo rabbi jedhe. Bareeda galmoo koo. Eshi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Rabbi galanni si haa ga'u. Saatii rakkinaa keessa na qaqqabde ilmoon koo. Ya Rabbi ya Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ilaa soomaan jira afaan soomaatiin an si eebbisa ilmoo koo. Rabbi haadha si haa galfachiisu. Bitteena yabbuu ittoo furdaa rabbi siif habaatu. Baamanaa bareedaa rabbi siif habuun. Allahumma salli. Nizaamu. Kottu. Kottu quraana dheengaddaa karaatti dhiifteetti kottu siifan bitaa. Ilaa asitti dhaabatte miti. Ilaala bareechi ilaalee.